Dr. Zakir, in the case of a person who wishes to give zakat to a non-dependent family member, what is the ruling? Dr. Zakir, namni tokko maatii irraa achi ba'ee maatii isaa irratti kan hirkanne yoo ta'e nama saniif maatiin isaa zakaa kennuun ni danda'ama. Waa'ee kanarratti islaaminaan maal jetti? Maal barsiisa? What is the ruling on this? As far as giving zakat to a family member who is not dependent, it is permissible. There's a hadith. Akka seera Islaamaatti maatii kee keessaa nama si irratti hin hirkanne zakaa kennuun ni hayyamama. Kana jechuun namni sun jireenya isaa guutuu si irraa kan hin eegne ta'uu qaba. Kana irratti hadiisni ifate ni jira. Hadiisni kun Sahiha Bukaarii jildii lammaffaa kitaaba zakaa hadiisa lakkoofsa 1462 keessatti ibsameera. Guyyaa tokko Nabi Muhammad nagaa fi rahmanni isaan irratti haa jiraatu erga salaata Iid al-Fitrii yookaan Iid al-Adaa booda ummataaf khutbaa kenne. Yeroo sanatti ummataan akkana jechuun gorsan sadaqaa kannaa arjooma kannaa zakaa kannaa sadaqadhaa. Ergasii dubartoota biraas dhaqanii isaaniinis akkana jedhan isaaniinis sadaqaa kannaa. Sana booda nabiyyiin gara mana isaanii deebi'an. Yeroo sana dubartiin maqaan ishee Zaynab bintu Abdullah rabbi ishee irraa jaalatu jedhamtu gara mana nabiyyii dhufte. Balbala mana nabii irratti dhaabbattee dhadho'ite. Akkana jetteen seenuun ni danda'ama. Nabiyyiinis nagaa fi rahmanni irraa jiraatu ati eenyu jeen. Isheenis deebistee ani Zaynabaadha. Who Zainab? Then Zainab, the wife of Ibn Masud. May Allah be pleased with him. Nabiyyiinis itti fufanii gaafatan Zaynabaa kam? Isheenis akkana jetteen ani Zaynabaa haadha mana Abdullah ibn Mas'ud rabbiin irraa jaalatudha jetteen. Nabiyyiin akkana jedhan eeyyee seen. Ergasii dubartiin sun nabiyyiin akkana jette yaa ergamaa rabbii ati nu gorsitee zakaa kennuu akka qabnu nutti himte. Kanaaf ani warqee koo irraa zakaa kennuu barbaade. Garuu abbaa manaa koo ibn Mas'ud akkana naan jedhe namni zakaa kee irra caalaa haqa godhatu hin jiru anaa fi ilma kee yoo ta'e malee naan jedhe jetteen. Kana dhageen nabiyyiin rabbii nagaa fi rahmanni irraa jiraatu inni dhugaa dubbateera. Namoonni zakaa kee irra caalaa haqa qaban haqa godhatan abbaa manaa kee fi ilma keedha jeen. Yoo isaanitti kennite immoo baay'ee gaariidha. Hadiisni kun wanta guddaa nutti agarsiisa. Innis maatii kee keessaa nama sirratti hin hirkannetti zakaa kennuun ni hayyamama. Haati manaa kee dirqama si qallabuu waan hin qabneef. Zakat to your family member who is not a dependent. And further it's mentioned in the hadith of. Kana malees hadiisni biraa sunan al-Nasii hadiisa lakkoofsa 2583 keessatti akkana jedha. Hiyyeessaaf sadaqaa kennuun sadaqaa qofa garuu fira keetiif sadaqaa kennuun sadaqachuu cinatti hariiroo firaa jabeessa. Firummaadhaas ni cimsa. Kana jechuun sadaqaan nama hiyyeessaa gargaaruu akkuma jirutti akkasuma hariiroo maatii jabeessa hammaatiif kennamu. Kanaaf seerri Islaamaa akka armaan gaditti ibsa. Dhiirri zakaa isaa haadha mana isaatiif kennuu hin danda'u. Sababiin isaas ishee isa irratti hirkatti. Inni ishee kunuunsuun dirqama qaba. Dubartiin garuu zakaa ishee abbaa mana isheef kennuu ni dandeessi yoo inni hiyyeessa ta'e. Similarly, a sister can give zakat to the brother. But natural, all of these relatives or non-dependent should fall in one of the 8 categories. Then they can give zakat to the relatives or non-dependent. Akkasumas ilmi zakaa isaa haadha yookaan abbaa isaatiif kennuu hin danda'u. Sababiin isaas inni isaan kunuunsuun isarratti dirqama itti gaafatamaa qaba waan ta'eef. Garuu haadhaa fi abbaan ilmaaf zakaa kennuu ni danda'u yoo inni hiyyeessa ta'e. Akkasumas obboleettiin zakaa obboleessa isheef kennuu ni dandeessi yoo inni ishee irratti hin hirkatin. Garuu wanti tokko hubatamuu qaba. Namoonni zakaa fudhatan sun namoota Quraana keessatti ibsaman 8 keessaa tokko keessatti ramadamuu qabu. Yoo namni sun garee sana keessaa tokko ta'e zakaa isaaf kennuun ni hayyamama. Haa ta'u malee inni fira kee ta'uus ni danda'a. Quraana keessatti namoonni zakaa fudhachuu danda'an 8 ifatti ibsaman. Kunneen suuraa Toobaa ayata 60 keessatti argaman. Gareewwan kunneen armaan gadii. Inni tokkoffaa hiyyeeyyii al-fuqaraa. Namoota qabeenya baay'ee xiqqoo qaban yookaan jireenya isaanii guutuutti guutuu hin dandeenyedha. Fakkeenyaaf nama nyaata guyyaa guyyaaf yaadda'u.
Inni lammaffaa harka qalleeyyii almiskiin. Isaan kun hiyyeeyyii caalaa haala xiqqoo fooyya'aa qabu ta'uu danda'u. Garuu ammallee wanti isaan qaban jireenya guutuutti guutuufii hin danda'u. Inni sadaffaa warra zakaa walitti qabanii fi qoodanidha. Alcaamiluuna alaahayaa. Namoota zakaa walitti qabanii fi herrega isaa qopheessuu fi namootaaf qooduuf hojjetanidha. Isaan hojii isaanii irratti mindaa zakaa irraa argachuu qabu. Inni afuraffaa namoota qalbiin isaanii islaamatti dhiyaatu. Almu'allafaatu quluubuhum. Isaan kun namoota islaama haaraa ta'anidha. Namoota qalbiin isaanii islaamatti akka dhiyaatu gargaaruuf zakaa isaaniif kennuun ni hayyama. Inni shanaffaa gabroota bilisa baasuuf fil riqaabi. Dur keessatti namoota gabrummaa jalaa bilisa ba'aniif qarshiin zakaa isaan fayyaduuf walitti qabamaaf. Inni jaffaa namoota liqaa keessa jiran al-ghaarimuuna. Namoota liqaa guddaa keessa jiran kan ofiin deebisuu hin dandeenyedha. Yoo liqaan isaanii badii malee ta'e zakaa irraa gargaaruu ni danda'amu. Yoo liqaan isaanii badii malee ta'e. Inni torbaffaa karaa rabbii keessatti fi sabiilillah. Kun hojii diinii fi kheyrii kan akka tamsaasa islaamaa, hojii daawaa yookaan hojii islaamaaf tajaajilanidha. Inni saddeettaffaadha imaltoota rakkataniif binu sabiil. Namoota imala irraa qarshii dhabanii rakkatanidha. Biyya isaanii keessatti dureessa ta'uu danda'u. Garuu yeroo imalaa rakkina keessa yoo jiran zakaa irraa gargaaramuu danda'u. Kanaaf zakaan kan kennamu namoota saddeet kana keessaa tokko ta'uu qaba. Yoo namni sun fira keessaa tokko ta'ee fi garee kana keessaa tokko keessa seene zakaa isaaf kennuun ni hayyamama. Akka seera islaamaatti zakaa kennuun namoota quraana keessatti ibsaman saddeet keessaa tokko ta'an qofaaf hayyamama. Garuu firoonni tokko tokko zakaa fudhachuu ni danda'u. Kanneen biroo immoo hin danda'an. Ammame firootan zakaa fudhachuu danda'anii fi hin dandeenye halaallu. Fira zakaa fudhachuu danda'an kan zakaa fudhachuun isaaniif hayyamu. Yoo firoonni kun hiyyeessa ta'an yookaan garee zakaa keessaa tokko keessa jiran zakaa kennuun ni danda'ama. Akkasumas sadaqaa fi hariiroo firaa lamaan argama. Firoota zakaa fudhachuu danda'an keessaa obboleessa, obboleettii, adeera, obboleessa abbaa, adaadaa, eessuma dhiiraa, ilma obboleessaa, ilma obboleettii, fira fagoo. Akkasumas dubartiin zakaa ishee abbaa manaa isheef kennuu ni dandeessi yoo inni hiyyeessa ta'e. Kana irratti hadiisni Sahih Bukaarii keessatti dubbatama. Dubartiin maqaan ishee Zainab bintu Abdullah zakaa ishee abbaa manaa isheef kennuu akka dandeessuuf ergamaan keenya nagaa fi rahmanni irraa jiraatu mirkaneesseefii jira. Inni biraa fira zakaa fudhachuu hin dandeenyedha. Firoonni kunneen durumaa'uu isaan nyaachisuun isaan kunuunsuun sirratti dirqama waan ta'eef zakaa isaaniif kennuun akka zakasiiniin zaabamu. Sababiin isaas isaan kunuunsuu dirqama qabda waan ta'eef. Firoota zakaa fudhachuu hin dandeenye keessaa abbaa kee, haadha kee isaan kunuunsuun zakaa malattuu sirratti dirqama waan ta'eef. Akaakayyuu fi akaakayyoo abbaa fi haadha kee, ilma kee, intala kee, ilma kee, haadha manaa kee. Dhiirri zakaa haadha manaa isaatiif kennuu hin danda'u. Isii kunuunsuu dirqama qaba waan ta'eef. Sababiin isaas namoonni kun itti gaafatamummaa kee jala jiru. Ati isaan kunuunsuu qabda. Asirratti yaadannoon barbaachisaa wanti isin hubachuu qabdan namni fira kee ta'us zakaa fudhachuuf hiyyeessa ta'uu qaba yookaan garee saddeettan keessaa tokko keessa seenuu qaba. Yoo akkas ta'e zakaa kennuun ni hayyamama. Sadaqaa fi hariiroo firaa jabeessa lamaanuu argatta. Gorsa nabiyyiin keenya nagaa fi rahmanni irraa jiraatu hadiisa tokko keessatti nu dhaame hiyyeessaaf sadaqaa kennuun sadaqaa qofa firaaf kennuun immoo sadaqaa fi hariiroo firaa jabeessa. Mindaa sawaaba lama argatta.